qabdan akkanatti harka tokkoon. Afaan natti hin banin diqaalaa. Saanaa kee fidi kana bira qabime wal qixa. Maa afaan na batta taguugu. Insha Allah of ajjeesi. Keessaa fudhi qulfii yeroo 10. Adabbiidha kun. Laa yoo naatti yoo naatti cufadhu fuuti amma asinirra. Amma Keessa amma galiitii baasi yeroo 10. Ee sirriitti abbuti qabi. Abbuti ol gadi qabi. Ee qulfii fuudhi. Keessaa fuudhi gadi gadi. Fuudhi. Fuudhi ol tokko. Akkas. Gara laafoo Tokkoo fi fooloo godhaa. sadii reefu lamaan fuudhe. Tokkoo fi sadii reefu lamaan fuudhe. Harree barbaadi. Harree barbaadi. Keessaa fuudhi. Afur. Ah, Shan. Mee ilaala akka inni nama godhatu ilaala mee barni hin beeka. Mee akka inni nama godhatu ilaala. Leenca haati Mee keessa gisee nama moo'e akka nama godhatu ilaala. Yaa Malik fuudh itti adabbiin kan kee inni lammaffaanis innumti ammaa isa kana yeroo 15tti sii dabaleera. Kana isuma kana yeroo 15tti sii dabale gizee 30 jechuudha wali. Itti fufi. Sanyii hojii keenyaa dudu'eera. Itti fufuu. Mee akka nama godhatu laala yaa beeraa aleekum. Mee gisee nama wayi akka nama godhatu laala. Hamza sanyi wallahi ati moo rabbi ah qaalii fi gaarii namaa jechuun nama akkana. Yaa dagalee jiru Billa wayya. alayka yaa sanyii. Asin na Yaa gattee habiibi futte akka na godhu jiraame. Mee gisee Amma amsee amala keessaa isaa laala fuudhi. gisee nama wayi akka nama godhu. Bisha bisha Hamza bishaanitti fufi. Sanyii koo wallahi jecha siif hin qabu yaa gaarii nama. Ah qabi akkasitti sirriitti. Gizee Yaa kudha boo shan ijoolleen taap taap illee taap taap naa godha harkaan taap taap naa godha. Keessa gali fuudhi qulfii. Mee gisee nama moo'e akka nama godhu laala Abdussee an tanaafin wal gargaaraa jaabar. Wallaahi hin ta'u bishaan jalaa gad naqxee kaate uqsum billaahi bishaan xiqqaate Wallaahi bishaan hin xiqqaate. wallaahi wallaahi gad hin naqne. Ishi keessa lixi keessa lixi lixi keessa. Ah. Sitti daame 25 20 si hafe. Ja'a fuudhi ol ol fuudhi ammallee Awoo shan hin Abdussee fuudhi. awoo Abdussee akka afaan nabbante. Wallahi gana hin fuudhe ammallee gara laafoo fi sanyii kana hunda isaanii fooloo naa godha hunda isaanii Asaffaa torba jabaat torba 10 akkana 10 guute wallahi 10 guute wallahi. 15tu si hafe ayyee 15tu si hafe jabaat 17 50 illee ta'u jabaat lakki 50 illee ta'u amma 50 illee jabaat ta'u siifin fudha rakkoon qabu. 10 15 natti titiif 13 11 12 13 13 13 amma jedh 14 Ababaa afur naa guuta. Fuulaan itti gali fuulaan itti gali mee akkan abaaboo guutaa wal gargaaraa abaaboo 15 ganaa 10 tafa jabaa abaaboo naa guutaa Fayyaa. Sanyii koo bulloo Ah misiyyee. Ah Jabaadhu. awoo Abdussee akkana na goote har'a. Jedhi 16 ganaadha eenyutti erga jira duqeetii kana goote jedhi ammallee fuune keessa. Guys sadii baay'isa triple ganaadha. Yaa sadiin baay'isa sadiin baay'isa garaa kana naa qabbaneessaa billaa aleek. Jedhi. Maalee koo. Sadiin baay'isa. Jabaadhaa. Sadiin baay'isa billaa aleek. Keessa ganaa torba si hafe. Waynee nama Sadiin gaarii. baay'isa. Waynee nama gaarii. Yaa sanyii. Yaa Sadiin malik. baay'isa billaa aleek. Billaa aleeka sanyii. Aboo kan akka keetii haa baay'atu dhugaa rabbi. Gaarii nama. Mangisti. Kottu Hamza. Hamza kottu. Hadha nama hin qabdu kottu. Harka koo seenti amma ilaa. Kottu. Ganaa kuta torba. Sadiin baay'isa billaa aleeka wal naa gargaara. Qabdu nama. Eessaa dhufa? Aziizaan kee fixattee deemte sanyii yaa sanyii. Ani mee gisee tokko hundi keessan akka sanyiidhaaf filaa. La sanyii. Akkanatti kabaja kennaa fi akka Roonaaldoo goolii galche galchila. Sanyii gaarii nama yaa habiibi naar. Hamza harka koo galchitee sanyii koo. Leenca haati deesse dhugaa rabbi. Billaa aleek. Wii. Kottu. Bishaan al tokko bishaan terra al tokko dhagaa terra ni alu sanyii rabbi naa fide kun ofiis ka. Qaalii nama. Yaa malik yaa habiibi naar waynee sanyii waynee sanyii koo yazii beebi moderator rakkotti moderator guutuun kenneef Hamza, 7 si hafe, bishaan adabbii naa fiti. Miliquu yoo barbaadde jilbeenfattee hin danda'u itti miliquun. 7 si hafe, sirriitti fiti. Sanyii, yaa sanyii. Inta naar na yaa habiib. Gadi qab, gadi qab. 18. Taakka ji, 7 hafe, 7 hafe, taakka ji. 2, 3, 4, 5, Eesh. Jed. 6, 7. Amma kot kot adabbii kan isa kanaas kanumaan itti tokko. Ajjeefnu achuma bishaan keessa oolchinu. Sanyii kiyya, dhugaa rabbii jecha siif hin qabu. Wallaahi galatoomi, na gammachiifte. Ah. Bare waan inni warabban mataan nan bishaan jala nagattee boobboo mataa na banee afuuf na citee du'e loole. Dufe waan inni natti dufe. Tokkoffaa, jijjiiree wombarii guddaa kana baadhee harka kanatti jilbeenfadhee dhaabbataa ol isaa. Way, Fuula koo waan inni way, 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 way. Adabbii tokko sirra jira, Hamza. Adabbii tokkoffaa sirra jira. Amma bakka kunoo fuula guuruu jala inni inni bokkisee naan jedhu meerre. Meerre, Hamza. Ambar, ambar, akka keetii afaan namatti hin banu. Ana osoo reefu ta'e ol ka'een afaan sirra banaa bara. Sanyii rabbiin naa fide ka wayini kan akka sanyii nuuf haa baay'atu, wallahi gaarii nama billa aleek. Maa tokko wanti itti fiduu dandeessu jiru amma. Hamza. Adabbii tokkoffaa. Silaa duqeetiin qabu itti hamma bor bitattee dhuftutti bitadhuu kottu, bor Abdusheen kana booda goota si qaxan qaba akkuma ta'e amma na gooti. Ani amma duqeetii dibadhee jiraami. Ati immoo duqeetii gatii bakka duqeetii yoonii maanyaatii fi ashaangulliittii siifuu kan abbaa abdii sana isii keewwatta.